uffataa fi meeshaalee aadaa jechuudha kan biyya alaa Ameerikaa ergaa jirru diizaayinii haarayaa fi akkasuma hedduu namatti tolu tokkoffaa irratti kan isin agarsiisu assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu ashama harka fuune jirtu amantiif kutaana soo waliin qoodin baga jiraattanii uffanni aadaa qarshii meeqaa meeshaan aadaa qarshii meeqorri jettan mee hamma dhumaatitti na waliin tura laayik koppii linkii gochuudhaan na hordofa akkuma argaa jirtan kana jechuudha uffanni kuni maashaallah tabarakallah diizaayinii haaraya hedduu namatti toluu fi kaabbaan isaallee hedduu uffataaf mijataati maaliif jenna yeroo baay'ee kaabbaani asitti kan hidhamuu fi namarraa kan gaddeemu ani waan kana waan hojjedhuuf sirrii beeka ammoo akkuma argitan kana callee waliin hojjetame hedduu kan namatti toluu fi akkasuma immoo qamisiin isaa orjinaala carqiin isaa jechuudha carqiin kun sadarkaa kan qabudha qarshiin isaa meeqa kan jettanii fi jalqaba irratti hamma dhumaatitti ilaala kuno akkuma argaa jirtan kana qarshii isaa isinitti hima kunooti na obsaa Ameerikaa ergaa jirra itti aansuun ammoo calleen isaa kunooti kan mormarraa kana yoo ta'e jedhe kun ammuutuyyuu kan harkarraati jechuudha harkitanii harkarra asirratti kan hidhatanidha ani garuu shiita ofirraa qaba waan ta'eef isinitti toluu dhabuu danda'a kunooti akkuma argaa jirtan kana hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kan mormaa kana jechuudha haala argaa jirtanii kan kallachaa ammoo kam akka arsii kana ta'e argaa jirtanii miti inni kuni kan arsiiti kam akka arsii kana ta'e kunu hedduu waan bareedu jechuudha baay'ee natti tole nama bareechisa namatti tola kunooti akkuma argaa jirtan kanaan jechuudha arsichillee kunoo asuma jira kunoo haala argaa jirtan kanaan arsiin akkana jira lamaan isaatu diizaayiniin tokko kalarii calleettuyyuu kun abbaa gadaati kun arsiidha jechuudha kunoo maashaallah kaabban akkuma abbaa gadaa san uffanni isaa kan namatti toluu fi hedduu nama gammachiisu kunooti ammootuyyuu jechuudha abbaa gadaa shifaa faashin amma dhufee fi namoota hedduu jaalatanillee kunooti jechuudha haala kanaan sadii ergaa jirra maashaallah tabarakallah isa qofa osoo hin tahin hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kottaame as isa bichaa miti meeshaa hedduudha jechuudha kan asitti argitan kunni meeshaalee biyya keessaa Adaamaa magaalaa Shaashamannee irraa jechuudha asallaa dheeraa kofalee bakka garagaraa ergaa jirrudha kun akkuma asitti argaa jirtan inni kun ammuutuyyuu kofalee jechuudha isin jalaa siksine hara bareedaa taheen isin agarsiisa tokko tokkodhaan sirriin laalladha warri meeshaa aadaa na biraa qabdan hundi keessanuyyuu osoo meeshaa keessan hin tursiisin akka fudhattan isin ajajaa yookiin ammoo isin gaafadhaa jechuudha haala argaa jirtan kana ciicoo yookiin madaala kan baay'ee guddaadha leetira 7 jechuu kun ammotuyyuu innis 4-5 fi walakkaadha inni kun ammoo 5 yookiin qorii jedhama kalaangannooti itti aansuun ammotuyyuu qorii hedduu bareedduu taate yookiin ammoo qorii bifa qorii diida'aatiin qorii maashinaa jedhama qorii maashinaa jechuun qorii ammayyaa yookiin haala aadaa ammaati diizaayinii beelloo jedhamuun yookiin ammotuyyuu isin agarsiisa kunooti akkuma argaa jirtan kana jechuudha akkuma asitti argitan qoriin diizaayiniin ammaa kuni saamsan isaa gubbarra yoo ta'u qoriin maashinaa taate qoriin diizaayiniin isin argitan bareedaan kuni keessatti jechuudha saamsan isaa yaa Allah akka durri sanitti jechuudha akka durri sanis saamsanii akka durri sanitti jala isii hiikanii prosesii isii hundumaafiyyuu laala kurree irra dalagama malee callee qorii irratti hin dalagamu beelloo jedhama kunoo haala argaa jirtan kanaani isaallee jechuudha hordoftootaf kabajamtoota kiyya inni kuni qorii 4 bahe kana jechuun inni kun guutuu bahe inni kunis guutuu bahe kunniin jala jalatti tokko itti aansee oomuudha qorii oomuu namni hin jaalanne hin jiru inni illee lama akkasuma mootuyyuu kunooti asillee ciicoo kanatu jira bareeda ka ta'e jechuudha kottame as meeshaalee kanniin akkuma argitan jechuudha kunooti haati jechuu oomuu tana kana guutuu 7 qabdi jechuudha akkuma argaa jirtan takka 2 3 boraatiidhaan 4 fal'aana 5 siinqeedhaan 6 hordoftoota fi kabajamtoota kiyya buqqee urgootiin 7 jechuudha kunooti haala argaa jirtan kanaani akkasuma mootuyyuu namoonni tokko tokko meeshaa keessan warri hin argine keessatti akka ilaaltan barbaada arsii shifaa jedhama inni kunillee kunooti innis kan bahee jirudha kunoo arsii diizaayinii yeroo hunda baratame diizaayinii normaala osoo hin tahin innillee diizaayinii buusaan isaa maqaa qaba abbaa gadaa odaadha akkasuma hordoftoota kabajamtoota kiyya kunoo asittillee abbaa gadaa guutuutu jechuudha kan finfinnee qidaamee erguu hedduudha kanaaf isa qofa osoo hin tahin hordoftootaf kabajamtoota kiyya meeshaaleen isin asitti argitan kun hundi keessaatu meeshaa keessan jechuudha yoo meeshaa kana dhuftanii fudhatanii nullee warra biyya keessa xiqqoo kan nu cunquu fi hedduu kan nutti ulfaatudha adaraa keessan kottaan irraa fudhadha akkasuma mootuyyuu nama meeshaa kana jechuudha qarshiin isaarra yoo xiqqaate qarshii 800 qarshii 60 30 10
shaniin irra jiru adaraa meeshaan akkana geeffame kan fakkeenyaaf qorii kana fidullee qopheessee adda qarshii fudhata kan kurree fidullee adda qarshii fudhata kan callee fiduu fi callee dirullee adda qarshii fudhata adaraa keessa kan siinqee fidullee akkasuma immoo siinqee dirullee adda qarshii fudhata maaliif jennaan siinqeen kun hunoo haala amma isin argartan diizaayinii kanaan kan dalagame diizaayiniin kun haarayallee akkasuma ammoo hordoftootaaf kabajamtoota kiyya itti aansuun ammoo beelloo jedhama qorii maashinaa irraa inumaayyuu qorii duraa caalaa hedduu kan bareede viidiyoo irratti bareeduu dhabuu masti akkana yoo ilaalan baay'ee bakka jechuun bareedinni isaa adda baay'inatti tole ani ashawaan akkanattiin bareeda hin seene hordoftootaaf kabajamtoota kiyya asirratti kan ani isinitti himu warri qarshiin kiyya isin bira jiru naaf ergaa akkasuma immoo meeshaan aadaa qarshii 16,000 17 18 19 uffanni aadaallee akkasumatti inni kun qarshii meeqa warri jettan akkana jalaa hin dogoggore qarshii 20,000dhaan kan ajaja fuune Ameerikaa ergaa jirrudha garuu hawwati isii jechuudha isa kana sarpiraayizii ofii fi hiriyaa ofii addaan baastee abbaa gadaatii fi arsiidhaan osoo diizaayinii hin jijjiirin hojjetee jirti asillee jechuudha akkasuma mootuyyuu kennaa nama jaalattuuti kanaaf hunda isaatuyyuu kun qarshii 20,000 yoo ta'u kunis 20 akkasuma mootuyyuu madaallan qarshii adda addaatiin jira qarshii 5,000 6,000 7 8 9 hordoftootaf kabajamtoota kiyya achi olis jiraachuu danda'a gilgiliilleen akkasumas sadarkaa qaba isiniin jedha kanaaf wanni isin gootanii irra caalaa jechuudha hubattanii beekuu qabdan meeshaa ajajattanii baatii 3 baatii 4 baatii 5 teessiftan akka nu cinquu fi akka bakka kennu dhabnuu fi akka hantuunni nyaate kisaaraa irra deebinee hin kassarre nu gargaaruudhaan qarshii qabattanii fakkeenyaaf irra caalaa jechuudha 5,010 meeshaa baay'ee irra qabdiyoonni isin irraa fuudhuuf daftanii akka isin dalagattanii gaafa ani kabajaa meeshaa geesse jedhe akkanaa ergitaniif malee baatii 4-5 na bira akka teessiftanii yookiin ammoo teessiftanii hojjetan qarshii isaa cufaa qarshii qabatee akka hin ta'e adaraa namni biyya ittiin dalagata baajaajii ittiin sochaana kana waan ta'eef meeshaan isin argitan kun hundi isaa meeshaa warra qarshii hin cufiniiti isin galaara illaa kana malee jechuudha argitanii uffata aadaa warra Ameerikaa kana malee isa dhiisa isa malee kan isin asitti argitan kun hundi isaa ajaja kiyya haga asiiti jechuudha garuu qarshiin isaa hin cufamne kana jechuun hedduu nama kan dhagaamuu fi isinitti illee haa dhagaamu isiniin jedha osoo isin jalaa gurguranii aartanii loltanii hundumaafuyyuu lakkoofsi bilbilaa kam asirra jiru kana namootiin barbaadan lakkoofsi bilbilaa kanaan ajajattanii baay'inaan fuutanii warri daldaluu heddanis akkasuma immoo uffata aadaa biyya araatitti nu ergi hin gurguroota jettaniillee ordarii keessatti ijoolleen Dubaay jirtan yoo ajajattanii jettan ni argattan isiniin jedha kana qofa osoo hin tahin meeshaan asitti isin argitan hundi isaa siinqee tokko tokkoon qabaa isiniin jedha siinqeen tun ammoo tamariyamaati takka takkaan addaan beeka waan ta'eef hunda isaatuyyuu hordoftootaaf kabajamtoota kiyya uffata aadaa san qofaa miti kunuu asitti namootiin hedduu uffata aadaa irratti eessatti argamtattanii magaalaa Adaamaa magaalaa Shaashamannee 01 fi akkasuma immoo magaalaa Adaamaatti illee na argattanii kanaaf akkuma barbaadan kanatti uffata feetan uffata diizaayinii isin barbaadanii fi akkasuma immoo meeshaa diizaayinii isin barbaadanii isiniif hojjenne bakka isin feetanitti isin ergin isin ammoo wanni isin beekuu qabdan ajajannaan meeshaa keessan fudhachuu ajajannaan meeshaan kunniin ammoo yoo turee jedhe hin gogalle hin badalle